dubbachuu fi manni akkam nama nyaachuuf jechuudha. Dhugaa badi namaan jedhaman jechuudha. Baay'uma tokko jechuudha. Qursiin nyaadha jedhee jechuudha. Kanumaan beeka akka sa'aatiin kun sa'aatii 5. Sa'aatii kana qursiin nyaadha gadi fuudhee naa nyaatamu dide kophaa kan koo jechuudha. Lakka xinnaattu soggaanni mana keessa jiru dhugaa waan kamiyyuu ka'ee shaayii danfisee akka nama guddaa sanatti gadi fidee kottu nyaanna jedhee na caqacaqee nani fadha ture gizee san fa'aa jechuudha. Maaf ka'inaan jedhaa jechuudha. Garuu har'a sana eegee dhabee dhugaa dubbachuu fi kana isiniin hin jedhu. Amma kana garaan hanqate isiniin jechuu fi hin beeku isiniyyuu na hubachuu dandeessan jechuuf ananii jechaan hin ibsamu jechuudha. Kanaaf daabboon asirraa akkuma argaatan kana daabboo gadi fuudhee as kaa'e garuu nyaatamu kophaa ofii dhugaa. Bakka waan takka jechuudha. Hin beeku bakka baay'uma tokko kana isiniif hin ibsu jechuudha. Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanaala keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akka nageessanii nuti nagaa guuturraa faa qabna nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jecha deebinee dhufee jira. Deebinee dhufna jechuuf har'a kophaa koon jira. Baay'uma tokkos na kaffa'ee jira. Baay'uma tokko jechuudha. Maaliif garaan baay'uma tokko na hammaateera. Hacaaluu na jalaa badee erga kaleessati baay'ee tokko madinatti qorree kophaa kan koo badi naan jechaa jira. Jirra jirtu isiniin jechaati baga ayyaana buheetiin isin ga'e baga walumaan geenye isiniin jechuu barbaada. Egaa Hacaaluun sababuma kana sababeeffateetiin na jalaa badee ture. Argaa turtan kana duras akka firaankeetiitti narratti hojjetee ture. Warra biyyaa akkamittiin akka isaanii akka biyyatti dabarsine sanatti goojjoo asitti naa ijaaritii. Haadha kiristinnaa kootiitiinis asitti naa geessi jedhiinii naan jedhee ture. Garuu inni keessatti baasee natti dubbachuu waanuma godhu wallaalee malee waanuma keessa garaasaa jiru dubbatee ture jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa anis immootu baay'ee garaa hanqataa laata jedhee kaleessaa akka inni warra adaadaa kootii isaantu isaaf geessuuf dhufan as jechuudha. Maaliif akka reefu as dhufetti hin beeku namni akka hin jirre hin beeku waan ta'eef. Adaadaan kan koo geessuuf dhuftee jennaan ijoollee hundumaa fidhattee dhuftee gaafa galan immoo isa fudhatanii galanii jechuudhaas. Kanaaf dhugaa dubbachuu fi manni akkam nama nyaachuuf jechuudha. Dhugaa badi namaan jedhaman jechuudha. Baay'uma tokko jechuudha. Qursiin nyaadha jedhee jechuudha. Kanumaan beeka akka sa'aatiin kun sa'aatii 5. Sa'aatii kana qursiin nyaadha gadi fuudhee naa nyaatamu dide kophaa kan koo jechuudha. Lakka xinnaattu soggaanni mana keessa jiru dhugaa waan kamiyyuu ka'ee shaayii danfisee akka nama guddaa sanatti gadi fidee kottu nyaanna jedhee na caqacaqee nani fadha ture gizee san fa'aa jechuudha. Maaf ka'inaan jedhaa jechuudha. Garuu har'a sana eegee dhabee dhugaa dubbachuu fi kana isiniin hin jedhu. Amma kana garaan hanqate isiniin jechuu fi hin beeku isiniyyuu na hubachuu dandeessan jechuuf ananii jechaan hin ibsamu jechuudha. Kanaaf kun daabboon asirraa akkuma argaatan kana daabboo gadi fuudhee as kaa'e garuu nyaatamu kophaa ofii dhugaa. Bakka waan takka jechuudha. Hin beeku bakka baay'uma tokko kana isiniif hin ibsu jechuudha. Innaa akkasan ta'e isiniin jechuu barbaada. Inni jalaa badee amma yoo dhufaa hin jiru biyyaansi yoo galgalarra ergan malee ishee jedhanii naaf hin erganii. Mootuu ijoollee wajjin taphatu jiraachi waan ta'eef jechuudha. Ijoollee qixxee isaanii gita isaa ta'antu jiru. Isaa wajjin taphataa hin amma jechuudha. Innaa Isaayyaasiin immoo akkuma beektan kana hojii isaa halkan ba'a. Kuni gaafii hin qabu. Ayyaanni hin jiru. Maal hin jiru sabira jechuudha. Yeroo kamiyyuu hojiin dabarsa. Manuma keessayyuu sa'aatuma itti raftee argatee kan isaanii kana jedhee isiniif hin ibsu jechuudha. Maaliif hin beektan namni kamiyyuu jechuudha hojiin poolisiidhaan maal akka ta'e jechuudha. Raftiin hin jiru jechuudha. Kan isaanii tokko immoo suruma siree jechuudha. Baay'ima tokko gargari jechuudha. Baay'ee jechuudha. Guyyaan ayyaanatis guyyaa sanbataatis raftiin tokko hin jiru jechuudha. Kanaaf ijoollee baay'een immootu viidiyoon dheengadda hojjetarratti baay'een keessan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jecha isiniif hin qabu. Baay'ima tokko isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Innumtiyyuu yuutuubii kana hin gurguriniiti anuu irrattan hojjedha. Ammaati deessee kaatutti yuutuubii kana hin gurgurin kan inni na kadhataa jiru. Egaa gurgurte immoo yuutuubii haaraa naa bani anaaf irrattan hojjedha.
Maaliif salphumatti fakkaata kan inni maaliif banamumaaf irratti hojjechuu sana qofa maaliif sammuu daa'imaati waan ta'eef jechuudha. Isteeppii hagamii chaalenjii hagamii akka inni qabu hin beeku inni jechuudha. Rakkoon qabu siin banan jedheeni. Mucayyoo ittiin walii galle immoo isheen amma nama akkuma keenya kan kookaleessa biyya namaa jirtudha. Ganaa qaammee dhumarra wayis qaammee keessa naan jette fakkaate walumaa gala bakka maskaramii guyyaa tokko guyyaa lama sanarra kan isheen dhuftee ani iimeelii jijjiiree fudhachuu dandeessu jechuudha. Mucayyoon ittiin walii galle. Isheenis immoo namuma kana dura yuutuuba kana hojjetaa turteedha. Yuutuubni ishee waan jalaa ta'e hin beeku malee jechuudha. Kan isheen yuutuuba kana bitachuuf kaate. Kanaaf maallaan jettee aga sanatti birrii irraa qaba jettillee irraa baafadhuuti. Achi boodan dhufeetoonni jijjiiradha imeelii kan koo maallaqa keessii kenneen aan jette jechuudha. Hacaaluun immoo maal jedhaa hagasitti yoo ati hamma ciistotti yookaan hamma deesseetooni viidiyoo hojjechuu dhaabdutti ananaa banii animmoo irratti hojjedha. Warruma asirratti jiran kanatu anaa maamila naa ta'a jedha dhugaa rabbii jechuudha. Sammuusaa kanaan jechuudha. Baay'ee tokko cannaqamee wannoo jedha jechuudha. Maaliif hin beeka lakkaa dhugaa dubbachuuf anillee yuutuuba kanarraa fagaadhee jechuudha. Yoon isin jedhu maallaqa isaaf osoo hin taane maamila koorraa fagaadhee bakka waan keessi koo nagaan argatu natti fakkaatu jechuudha. Maaliif hin beeku miidiyaa kana baruun salphaas itti fakkaata. Garuu irraa fagaachuun isaa baay'ee tokko isinitti ulfaata. Hin dandeessan. Bakka yoo aartanillee waan tokko yoo isin mudatellee dhuftanii yaadawwan garaagaraa hiriyoota keessaniin yaadni isin ittiin waliin addaan qooddattan jechuudha. Baay'ee tokko isin fayyada. Baay'ee tokko sammuu keessan akkasiin gara fuulduraatti ce'umsa godhatanii tarkaanfattan isin taasisa jechuudha. Malee namni gaafa yuutuuba jedhu maallaqa qofaaf isinitti fakkaata. Maamila keessan asirraa isaaniin adda ba'uun torbee tokkoof osoo maamila keessaniin waliin argin ooltanii buluun hagam akka jabaatu hin beeku namni jechuudha. Kanaaf taa'ee daa'imni manaa kun sammuu isaatiin maallaan jedhaa atumtiyyuu yuutuuba kanarraa osoo fagaattee hin dandeessu. Mee gizee kamiyyuu kunoo gizee aartes gizee maal jettees asirratti gaafa deebitee dubbatteetti immoo deebitee tokko noormaalii taata beenaan jedha. Dhugaa dubbachuu fi yaada nama guddaa fidee sammuu isaa keessa kaa'e umurii isaa malee jechuudha mucaa'ee. Kanaaf walumaa galatti baay'een keessa warri eebbistan warri jajjabeessanis ijoollee mucaa kana yuutuuba kana akka hin hojjenne dhowwinii jalaan gurguriin nuyi baay'ee isa hordofnaa warri jettan baay'een keessa hin jirtanii. Kanaaf akkuma nama isinii ibse kana mee waaqayyo jedhetti ani samma xiqquma yeroo xiqqoon qaba ayyama rabbiitiin waaqayyo waan hundumaa isaa akka fedha isaa godhu wanti hunduu harka rabbii sababa jiruuf jechuudha. Nan banaaf jedhee yaada. Yoon bane immoo fidee dhufeedhuma asirratti maxxansaa. Mee isiniyyuu hammam akka jajjabina isaaf qabdanii hammam akka isa jaalattanii yeroo sana kan mul'istan ta'a. Waa'ee kanaa immoo kunoo dhugaa dubbachuuf isinii filaxxafuuyyuu nan danda'a. Mucayyiitti waliin haasofneerra. Mucayyoon kanuma haazala deemtee yeroo kamiyyuu yuutuuba hordofaa turte namuma na beekudha. Anis kaleessa kanan barbaade kanuma isinitti himeera. Namni hin beekne namni chaalenjii yuutuuba kanaa hin beekne fudhachuurra namni chaalenjiin yuutuuba kana hojjetanii as ga'uun maal akka ta'e beeku hiika isaa beeku osoo irratti hojjete hedduu na gammachiisa osoo bitate isinii jedheen ture miti. Akkasuma mucayyoon gaafa duraa hin qalladdansee amma garuu yeroo ati akkas jettu dhugumatti baqqaan immoo nan barbaada waan ta'eef naan jettee baay'ee tokko dasna jedhe maaliif kaleessa nama na hordofaa ture kaleessa nama laayikii koomentii naaf gochaa ammallee nama na hordofaa jiru waan taateef nan qocca'uu fudhattee irratti hojjechuu ishee jechuudha. Tamasaasa immoo maqaan ishee yuutuuba ishee duraaniitii fi maqaan yuutuuba kootiiyyuu wal fakkaataa isiniin jechuu barbaada baay'ee itti gammadee yaa fudhattu yaa hojjettu irratti jechuudha. Maaliif ani wantoota siyaasa wal qabate arrabsoowwan adda addaa wantoota akkas akkasii guyyaa tokko keessa guyyaa tokko yuutuuba kanatti hojjedhee ittiin wanti tokko daangaan tokko natti dhufee hin beeku jechuudha. Maaliif yoon hojjedhee chaalenjii koo kaleessaa seenaa koo kaleessaa isteeppii akkamii keessa akkan darbe namni yoo maaliif akkuma kufetti akka nafne ka'umsi akka jiru rakkachuu malee immoo deebi'anii toon iyyuu gammaduu argachuun akka jiru akka baru chaalenjii akkam akkamiitu jira lakkaa hundumtuu mataa isaatiitti chaalenjii qabaa jedhee hiriyoonni akka kootii namoonni akka koo abdii kutatan yookaan immoo abdii murannaa keessa jiran haa jajjabaatanii yaadawwan akkas akkasiiti kana irratti hojjetaa ture ammallee kan hojjetaa jiru. Bakka ijoollee akka kootii waan ta'an maaliif ijoollee yeroo isin jedhu shamarran akka kootiitiif fakkeenya akkan ta'uun barbaadaa ture jechuudha. Uumaa miti waaqayyo hoo jedhe borus immootu kaayyoo kan koo nama galmaan gaadhu rabbi na taasisa. Waan nama dabarse keessatti dhugaa dubbachuu fi chaalenjiin ji'a 8 yookaan ji'a 9 kana keessatti dabarse beeku waggaa 9-10 sanaa olittuu hin darba'ee yaadu jechuudha. Chaalenjiin akkasii nama mudatee yaadu. Garuu chaalenjiin gaafa si mudatu maal ta'a beektu akkasiin qaramtanii kan caalutti ceetan
akkasiin sirriitti jechuudhaan kutannoodhaan keessan gara fuulduraatti tarkaanfatu. Arrallee kufu borunan kaa jettanii akka keessan amansiistan isin godha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf baay'uma tokko na jabeessee isin jechuu faranii chaalenjiin keessattuu ji'a lamaan kana gidduutti dabarsee amma kana jedhee isiniin ibsu. Ammas immoo waaqayyoon isin naga'e boruun isin naga'uunsaa waan hin oolleef abdiin qaba Rabbirraa. Sa'aatii kanatti haala kam keessallee jiraadhaa, iddoo kam keessallee jiraadhaa. Namarra abdii hin kaayyatina. Rabbi tokkicha isin uume alatti eenyumarrayyuu abdii hin kaayyatina. Kana bichaan isin gorsa'an. Eessuma keessatti ilma namaa, intala namaa taatanii Rabbiin tokkoon alarra abdii hin kaayyatina. Nama tasuma jechuudha. Keessattuu nama foonii abadan. Isaan keessaa haadha teessan isin deesse ji'a 9 garaatti waggaa 3 dugdatti isin baatte hammam feete iyyuu hoo taate dabarsitee du'aaf isin hin laattu. Kanaan alatti ani hin beeku. Kana fakkaatan isin jedha obboleewwan kiyyaa irraa dhugaa dubbachuu fi na dabbaree manni keessa badi naan jedhee dhufnaan immoo kunoo amma gaafan isin wajjin haasa'uuf gaafan yuutuuba kana hojjechuuf ka'ee yookaas immoo dhufee isin wajjin isinitti dubbachuuf ka'e keessi koo gammachuun guutamaa dasna jedha. Waan hunduma isaa nan dagadhaa akka haaraatittiin isin wajjin intirii jechuudha. Kanaaf Hacaaluun sa'a 24 iyyuu ta'u garuu kana keessatti dhugaa Rabbii jechuudha. Amma akka manni natti qorrinatu beeka. Hin beeku mana kana keessa immoo guyyaa tokko kophaa oolee bulee hin beeku waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu inni kaleessa viidiyoo gabaabduu wayiillee biyya haga isaan jedhanitti fa'aa viidiyoo waraabaa ture. Viidiyoo naa waraabsisaa jedheen ijoollee biyya jiran jechuudha. Mee biyya akka naannoo keessatti akkamitti akka jedhan keenya kun akkasitti gochoo ijaaranii fi ijoollee 2-3 haa ta'u bakka akkuma jiranitti itti naannanii ukee jedhu jechuudha. Isa kan inni hawwee dhabe jechuudha. Oduma isa ofitti gaddaa jiru isaan dhufanii fudhatanii galanii jechuudha. Viidiyoo gabaabduu wayii takka jalqabarra isiniifan kaa'an agartanii jechuu barbaada. Innaa kana fakkaata obboleewwan kiyyaa walumaa galatti ammallee jajjabinni keessan haamileen keessan anuma waliin haa ta'u na jajjabeessaa laayikii na godhaa koomentii godhaa. Maqaa Hacaaluutiin immoo banee yeroo taanaan kallattii kamiiniyyuu jechuudha. Eenyumti keessaniyyuu na jajjabeessaatii mee abjuusaa kana nama galmaan ga'atu naaf taasisaa. Keessattuyyuu akka inni sa'aatii kanatti sammuu daa'imaa kanaan baqa keessi isaa akka miidhamu sababan hin barbaanneef jechuudha. Walumaa galatti waaqayyo hunduma keessan keessattuyyuu waa yaaddaniinis karaa kamiiniyyuu guutee isiniif haa kennuu lafa yaaddaniis isin haa ga'uun isiniin jechuu barbaada. Nagaan naaf turaa haga Hacaaluun dhufee bakka eessa akka ture akkamitti akka badee deebi'ee isiniif dubbatutti turtii gaariin isiniin jedhaa baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa nagaan naaf